Kabajamtoota keenya warri ta'an qaqqaalii barsiistota amantaa warra maqaan gaggaarii daldaltoota aqaatii qabu gahee olaanaa waa'een isaanii hin dhumu seenaan jaraa galaana. Urjii irra darbanii kan fakkaatan addeessa walaloon kan qo'arraa waa'ee isaanii tarreessa. Dungoon jarri qabsiisan bara baraan hin dhaamu guuboon sobaa haguugee iddoonni jiruun aamu. Yerootti dhalli namaa burjaaja'ee dhama'u gowwummaan sammuu dhaalee wallaalummaa qama'u. Isintu itti himee addaan baaftanii suutaan hunda isaanii barsiiftu utuu info hin kutaan. Galata ilaahiiti isiniin nu badhaasee jarri immoo isin jibba kan shayxaanni dhamaase. Yeroo dhugaa adda baasuun ummata hundaaf hiiktanii akkatti isin jaallannu isin osoo beektanii. Ani sobne akka kootti ilaahiin naaf ragaadha warri isin hin jaallanne sammuu isaanii raqaadha. Jarri isiniin faallaa xaawulaan girgiddaatti yeroo ijaan isin argan ni sodaatu akka biddaatti. Biloonin sammuu isaanii battalumatti hiikkata. Paastaa bulluqa bo'e ta'uun laafee diiggata. Hamilee isaanii caba mogolee isaanii bu'a. Hamilee isaanii caba mogolee isaanii bu'a. Isin waliin haasa'uun itti fakkaata du'a. Saahiree fi falfaltuun sin agarraan gororti maqballeesson amantii fiigdeesi bololti. Laayif irratti sin agarraan soqolatanii fiigu. Mana namaatuun laaliin karra cabsanii diigu. Maaltu achi naan ga'e? Ani dhaqu isaan bira. Manni jaratti keenya yeroo ammaa banaa jira. Dhaqee achi taa'ee dhaggeeffadhee daldala sammuu fayyaa nagaadhaan ga'uu wayyuu galgala. Abbaa yuuyyaadha yuuyyaa ameen jedhee lallabu. Ergaa seexanaas ta'u dhaggeeffadheen qaqqabu. Namaaf waaqa moggaasee waaqaanis nama jedhee jarri garee shahaadaa naan taphachuurraa walumaan dha'uun fedhe. Is warri kan keenyaa oo hin beekan waa'ee waaqaa. Obbolaa yuuyyaa jechuun baqaqaa olulaagaa. Amma tuuraajii keenya waa'ee waaqaa gaafatanii. Beekta miteeti garuu akkasaan salphatanii. Sadiin tokko jedhanii nu burjaajessaa oolu. Utuma argaa jirru akkasaan ta'an doolu. Humaa gochuu hin dandeenyu garuu namatti tolu. Maaf yoonaan jette garuu dhiichisaaf shubbisaafi. Yeroo achii tolaa oollu seetaniitu barsiisaafi. Diraamaa shaakaluudhaaf zayita ofitti laaqqannee sirbaa utaalaa oollee sobaaf karaa saaqqannee. Yeroo nuti gabbaanu nu harkatti sobsiisu. Macaafuma kan keenya gaaffii waliin nu dhofsiisu. Nu baasuudhaaf biyya warri garee shahaadaa yeroo isaan dubbatan baraa garaa na waada.